Harmeen Alaazaar baay'ee gadditee dhalakoo baay'ee si eegaa jira. Kanaafuu ayyaana akkamitti dabarsite? Ani haati kee jira waffi illee ta'uu garaan haadhummaa kutata hin qabu waan ta'eef kottu na bira jette jechuudha. Bakka jirtu ani dhalli kee siifan jira naan jedhee ani haati kee obsuu hin dandeenye waan isheen hin jenne hin jiru jechuudha. Jechuun ishee fayyadamtee baay'ee garaa nama raasaa baay'ee garaa nama booressaa jechuudha. Warroonni haadha jaalattan namni haadha hin jaalanne hin jira jedhee waan hin yaadnee fi namni haadhummaa beeku namni gatii haadhummaa beeku jecha kanatti garuu ni gaddaa jedheetii yaada jechuudha. Harmeen Alaazaar naaf hin bilbillee erga sanii bakka inni bu'e hin beeku. Anis bilbiluu fi bilbilli isaa naaf hin hojjetu. Manaa bahee akka jirutti sun viidiyoo dalaydee jirti. Sanirraa kan ka'e immoo ani yaaddoo hamaa keessan jira maalirra jiraatinna kan jedhu garaan obsuu naaf hin dandeenye jette jechuudha. Nagaa isiniif haa ta'u anis jira galata waaqayyoo nagaan na bira jiraat isin bira isaa jiraatu. Innaa viidiyoo kanaa laayikii sabskiraayib sheerii gochuu hin irraanfatina. Hanga macarashaatti na waliin turaan isinin jedha. Harmeen Alaazaar jechuudha. Har'a maalirraayin akka viidiyoo waraabee sababa Alaazaarii dhabee fi sagalee isaa wantan dhabee fi erga guyyaa manaa ba'e jedhee anis immoo ituu isaan bira jireenya keessan keessaa ba'e jedhee galeeti bilbileef hin beeku. Haa ta'uyyuu maleetiin sun kaleessa ayyaana na biratti hin dabarsineettee bu'aa viidiyoo hojjettu argee eessa akka gahe ergan bilbiluuf illee bilbilee naa dalaguu didee erga sanii innis immoo ituu asan jiranaan hin jenne. Kanaafuu immoo ituu osoo dadhabee garaa haadhummaa ni beektanii jedhee tayyaadaa warri haadhummaa qabdanii. Kanaafuu immoo ituu Alaazaariinis immoo jechan dhaamuun qabaa fi viidiyoon kun sababan hojjedheefu sababa Alaazaariiti. Waaffi illee yoo ta'ee viidiyoo kana ni arga ni ilaala jedhee yaada. Innaatiin suni eeyyanii hormooniin jijjiiramuu danda'a. Garuu immoo nu hunduu ulfoofne deenyeet argine akka jijjiiramutti illee ta'ee of qabnee akka hormooniin nama godhe osoo hin taane of qabanii bultii ofiitiif jecha bultii ofii adaannachuu jecha bultii ofii sirreeffachuu jecha wanna hunda obsanii tiriit godhanii darbuun ni danda'ama ture. Garuu immoo hanga kana hunda bultii ishii waan kiftatii kenniteef naaf hin galle. Waaffi illee ta'u abbaa daa'ima keetiiti. Borummoo ituu abbaa malee daa'ima guddisuun ni ulfaata. Maaliif kana hin yaadne? Kanaafuu immoo inni sababni manaa bahee sababa keetirraan kan ka'edha. Sirraa tabasaaca'ee wantoota ati jettuun hanga ati na jibbisiistaa yoo si argu ol na jedha jechuutti geesse. Kanaafuu immoo inni tabasaaca'ee hanga manaa bahuu dirasiitti ga'e. Kanaafuu immoo waaffi illee ta'u ati mana keessatti ayyaana dabarsite inni bakka itti dabarse kan hin beekamne maalirratti akka dabarse kan hin beekamne inni nama azaazanuu danda'a. Maal keessa akka oole yookaan immoo maal keessa akka dabarse waan hin beekne fi si caalaa inni si gaafachuu caalaa inni maal keessa akka jiru nama azaazanaa. Waaffi illee yoo ta'e abbaa daa'ima keetiiti waan ta'eef namallee gaafattuu akka gootallee gootu bakka jiru na beeksisi yoo kan dandeessu ta'e. Ani kanas si gorsuu kanas siin jechuu danda'u osoo jiraate isa kanaadha. Kana caalaa homaa gochuu hin danda'u. Innaa Alaazaar immoo ittiin Alaazaarii maaloo asin jira naan jedhee ani haati kee obsuu hin dandeenye. Waaffi illee yoo ta'e garaa haadhummaati. Garaan haadhummaa immoo kutachuu hin danda'u. Ati daa'ima koo kan abbaa malee si guddiseedha. Kani waa mara sitti dhabeedha. Kanaafuyyuu maaloo asan jira naan jedhi. Ilma koo asan jira naan jedhi. Beebiyyee asin jira naan jedhi. Abbaa koo asin jira naan jedhi. Ani haati kee yaaddoo keessan jira. Viidiyoo kana siif jedheen hojjedha. Ati amma sa'aatii kanatti anaaf yaaduu baattus wantuma irra jirtu bichaa na beeksisi. Wantoota baay'ee gootee jirta waan ta'eef wanti gatii haadhummaa siif hin gallee fi isaaf osoo hin taane amma bakkuma jirtu qofa bichaa na beeksisi. Homaa gochuu hin danda'u kaanii jette jechuudha. Innaa jechoonni ishee fayyadamtee jechoonni isheen jettee baay'ee garaa nama nyaataa baay'ee nama azaazanaa jechuudha.
akkuma argitan teessoon illee kaleessa hin boossi. Ani ofitti jiraadhee miti, ani sammuu kootti jiraadhee miti, bakka likki hin jiru. Kanaafuu immoo wantoota baay'ee jechuu hin danda'a. Akkamittiin haa of obsuu dadhabee, akkamittiin hanga kana hundaa natti cakkane, hanga kana hunda akkamittiin natti cakkanuu danda'e. Waaf illee yoo ta'e natti cakkana jedhee yaadne akkamitti guyyuma ayyaana kanaayyuu akkam bultii akkamitti dabarsaa jirta maaf naan jechuu didee jettee kaleessa immoo viidiyoo waraabdee turte jechuudha. Bu'aa ofitti hin jiru jetti. Gaafa inni bira jiru isheenis hin jirti, gaafa biraa deeme immoo hin boossi. Hormooniitu waaqayyaraan kan warri dubbatu. Innaa sanirraa kan hafe immoo innaa haatillee garanaa yaadda'aa jirti, niitiinis immoo garasii yaadda'aa jirti. Baay'ee nama ajaa'iba jechuudha. Innaa immoo Alaazaar immoo warroonni argitan kaleessa Liivii Ruuttaa fa'aa jalatti jechuudha. Alaazaar achi jira jechuudha. Alaazaar achi jira. Innaa wanti Alaazaar ta'e illee jiraatee osoo hin taane haadha jechuun wanta xiqqaa fi guddaa yaaddofti. Maal ta'innaa akkasiisan malee wanti Alaazaar ta'es hin jiru. Namoonni kun immoo yaadda'inaa jechoota ishee kanarraa jechuu barbaadanii. Innaa Alaazaar garuu achi jalatti hin arge jechuudha, Liiviisan jalatti. Innaa sanirraa kan hafee harmeen Alaazaar haala saniin boossee irra deddeebiidhaanii kottu dhala koo jechaa turte jechuudha. Innaa haala kanaan ayyaana kophaa isaanii dabarsee yaadne anis immoo yoo akkasii barbaachisu ta'ee iddoo jirtutti nan dhufaa, bakka jirtu qofaa natti himi. Yookaan gara manaa deebi'i, yoo gara manaa hin deebine immoo na bira kottu. Kana lamaanis tole hin hojjettu ta'ee bakka jirtu qofa natti himi, an bakka jirtu nan dhufaa. Tinsuu immoo ho'a akka carraa inni manatti kan deebi'u ta'ee maaloo taragaaggaasisii maaloo. Innaa anillee oossi barbaachisa ta'ee natti himi, anis nan dhufaa. Kanaafuu immoo bakka jirtu natti himi, yoo bakka hin jirtullee hin himu jette immoo yookaan na bira kottu yookaan immoo gara mana keetii deebi'i. Gara manaatillee kan deebitu ta'e immoo tinsuu hadaraayi, jireenya keessan sirreessayi, jireenya keessan sirreessaa. Jireenyi kun akka qaldiitti kan eegalame miti, bultiin akka qaldiitti kan jammarame miti. Maaliifii itti taphattu? Maaliifii walitti taphattu? Jireenyi kun jireenya qaldii miti. Ati immoo garaa haadhummaa garaadha qabda waan ta'eef haga tokko siif gala jedhee yaada. Garaa haadhummaatiif akkana na godhaa jira maalootillee tasgabbaayi. Alaazaar immoo kan isheen si gootu hin laalini. Isheetii wanta itti jirutu akkana godhaa, hormooniitu akkana godhaa. Kanaafuu tasgabbaayi. Bakka jirtu immoo na beeksisi, bakka jirtu immoo baruun barbaada, bakka jirtu na beeksisi jettee jechuudha. Hirqaa akkam osoo argitani gisee boochisiisan garuu nama wajjin hin kaffaane hin jiran jedhu kan warroota viidiyoo san daawwate. Annaa akkasitti hin jedhaa viidiyicha immoo warroon isinitti tole laayikii, sabskiraayib, sheerii gochuun irraanfatina. Hanga viidiyoo biraatiin immoo deebi'ee dhufutti nagaan naaf tura. Baay'ee.